Naawwaliin turaan isiniin jaa share like subscribe gochuu hin dagatina walii share godhaa commentii jalatti yaada qabdan naa barreessaa yaada keessan irra dhaabbadhee yaadni keessan jajjabina naa ta'a kallattiin agarsiisa egaa wal barsiisuu fi wal irraa barachuudhaan kan wal faana turuu ta'a haga xumuraatti na faana bu'aa please stay with us unit 3 under this topic, politics, economic, and society in Ethiopia and the journey to the end of the 13th century. Topic kan barannu taati chapter 3 jalatti haga xumuraatti paartilee garagaraa naannoo paartilee shaniitiin kan isin bira ga'uu ta'a haga xumuraatti na faana bu'aa na hordofaa like share subscribe gochuu kan dagatin. Chapter 3 under this unit, ancient state, external contact, economic formation, socio-cultural achievement. Ega khara barumsaatti gaafa ichi seennu one remarkable change in the period was the evolution of states with diverse socio-cultural and economic setting. The result of the period were socio-cultural achievements such as architecture, writing, calendar, and numeral. Chapter 3 kana jalatti ka akkuma jenne haala jalqabbii yeroo dhalli namaa gara qaroomina deemuudhaaf ka'u egaa ilmi namaa akkuma beekamu erganii fi fedhii midhaan nyaataatiin yookaan of dandahuudhaa fi eegale booda gara qaroomina yaaduu kan eegale kunis the result of the period were socio-economic cultural wantoota armaan gadii kana qabaachuu kan eegale jechuudha. The writing sirna barreeffama mataafa architecture ogummaalee waa ijaaruu kan garagaraa kan itti dagaagfatan jechuudha waan guddifatan kan qaban calendar numerical lakkoofsillee kan qabanii fi calendar guyyaallee yeroo lakkaa'u akkatti lakkaan ka garagaraa kan qaban akkuma bakkii garagaraatti adda adda qabaachuu danda'an jechuudha. All these aforementioned socio-cultural achievements were the achievements of early society in Ethiopia and the whole. Ega kanneen kan dubbanne kana Itoophiyaa fi horni irratti kan nuti ilaallu jechuudha. It was during the period that the ancient state began to be involved in the area. Okay. The emergence of state, the first topic in this unit, emergence of state. What is emergence of state? What does state mean? State jechuun maali? Statein akkamitti uumamuu danda'a? Akkamitti statein haaraan takka argamuu danda'a? Kana as jala ilaallaa jechuudha. Egaa haga xumuraatti na faana bu'aa. Please don't forget to subscribe. Which and the more state refer to an autonomous political unit having population, defined territory, sovereignty, and government with the power to decree and enforce law. Ulaagaalee kanneen guuttachuu qaba. Isteetii jechuudhaaf isteetiin takka ulaagaalee meeqa qabaachuu qaba? Ulaagaalee 5 qabaachuu qaba jechuudha. Ulaagaalee 5 isiniif hin tarreessa kan asirra jiruu fi kan jirrellee 5 na jalaa akka qabattan isin state jechuun ulaagaalee armaan gadii kana qaba. Kanneen population qabaatu qaba. Population jechuun uummata garagaraa keessaa qabaatu qaba. Uummata saba guddaa tokko keessaa qabaachuu qaba jechuudha. Defined territory daangaa murtaa'aa qabaatu qaba. Daangaan isaa achiifichi daangaadha jedhanii fakkeenya amma Itoophiyaa fi Somaaliyaa, Itoophiyaa fi Eertiraa akkasii daangaa qaba. Kanaas akkasii qabaatu jechuudha. State jechuun government mootummaa jiddugalaa qabaatu. Mootummaa jiddugalaa gaafa jennu mootummaa qaama aangoo raawwachiiftuu qaamaa jechuun biyya keessatti seera kabachiisitu qabaatu qaba.
seerri ba'ee kan hojiirra ooluun qabaatu qabaa jechuudha mootummaa jechuudha. Historically seenattoo gara seenaatiin osoo kanatti hin deemnee dura ulaagaalee shanan irraa jechuudha recognize qabaachuu qaba. Maali recognize? Recognize jechuun beekamtii qabaachuu qaba. Beekamtiin kun eenyurraa kan namaaf biyyi bilisummaa qabdu takka biyya birootiif illee ni kaniti laakiin ammoo irra caalatti kan namuuf League of Nations'dhaani bilisummaa recognizing jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota Afrikaan biyyoota qabdu keessaa Somaalilaandii asuma ollaa keenya jechuudha beekamtii hin qabdu. Ulaagaalee isteetii keessaa kan isin hin guutin maallee jechuudha recognizedha jechuudha. Fakkeenyaaf akka for example jechuudha. Kanaafuu beekamtiis qabaatu qabdi jechuudha biyya takka biyya ta'uudhaaf. Historically the formation of a state are not the recent phenomenon in the history of Ethiopia and the Horn region. It traces back to the distant past. Gaafa seenaa keessatti waan ta'e dabre gaafa isteetota Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa kana keessa jiran kan ammaan tana hin jirre jechuudha kan duratti turan gaafa laallu maaltu argama in the ancient time of Ethiopia where there were some states that evolved initially as a small state but gradually developed as strong and large state. Mootummoonni yookaan bulchiinsonni duratti kan akka puntii daamata kan nuufamfaan jechuudha. Jalqaba gaafa eegalan akkanuma guddaa ta'anii hin dhalanne. Kana jechuun maal jechuudha? Uummanni tokko yookaan namoonni maatiin takka naannoo takka galanii isaanis ilmaan isaa horaa akkasumatti walitti dabalaa kan biroollee dabalachaa sanummaan guddatee gandii karaa aanaa yookaan naannoo akka karaa godinaa maal akkas jechaatuma ammoo tokkotti guddataa gara laarjisiitiitti yookaan magaalaa guddatti taa'aa kan dhufan. And well, there are different factors for the emergence of state. Statein akkamiin mul'ate waan jedhudha kun deebii kan ta'u akkamiin mul'ate akkamiin argamuu danda'e faaktarii garagaraatu jira sababa adda addaa jira state kan argamuudhaaf as jalatti gatirriisaa jiru. The beginning of the sedentary agriculture gaafa eegalu statein mul'achuu ni danda'a jechuudha. Kana jechuun trading gaafa eegalu. Religion also shaped the socio-cultural setup of the state in Ethiopia and the Horn. Religion illeen isteetota baay'eedhaaf sababatee jira Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa keessatti. Thus, Ethiopia and the Horn is one of the regions in Africa where early state formation took place. Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa kun beekamu bakka jalqaba Afrikaa keessaa isteetiin itti argame yookaan isteetiin takka itti hundeeffame jechuudha. Bakka yeroo jalqabaaf itti hundeeffame keessa takka jechuudha. Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa kuniin from small beginnings, such states gradually developed into powerful kingdom and even empire with a well-demarcated social structure. Kana hundarraa jalqaba kana hundarratti maali? Such state gradually developed. Kunis isteetonni Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa kennu kuni adeemsa keessa slowly suutuma suutaan jechuudha kan guddataa dhufe into gara maal powerful kingdom gara mootummaa guddaatti kan deemaa dhufe. Akkuma reefu jenne gandarraa ka'ee naannootti akkasuma dabalaa gara mootummaa guddaa yookaan powerful kingdom mootummaa jabaa ta'utti dhufe jechuudha. And even empire with a well-demarcated social structure. Okay. Kun kana si walitti haasaa turre jechuudha kanneen akkamitti mootummaan isteetiin takka hundaa'aa isteetummaan maali waan jiru kan baranne jechuudha si walitti. Egaa ammaan tane maali isteetiin san kaa'inne san hunoo isteetii jalqaba asitti itti seenuudhaaf jenna. Ancient states north and the northeast states. Okay, mata duree kana jalatti waa'ee puntii fi daamata fa'aa barannu ta'a. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota miidiyaa history of afaan Oromoo freshman course jechuudha.
miidiyaan kun miidiyaa keessan saba keessan lammii keessan like share subscribe gochuu hin dagatinaa commenti jalatti barreessuu hin dagatinaa isin jenna egaa kanatti humtaa okay north and north east north east dan Ponti was the earliest state in Ethiopia and the Horn. Exact location ancient state of the Ponti is not known or unknown, but according to Egyptian source, it was located south of Egypt. Ega Ponti state of Ponti tanjamtu yookaan piri Aksumite state kan taate tun jechuudha. Isin akka Itoophiyaatii fi akka gaanfa Afrikaattis earliest state in Ethiopia and the Horn. Earliest state Ethiopia and the Horn. Don't forget please. The exact location is immoo hin beekamne jechuudha. Mootummaa jalqabaa gaanfa Afrikaa fi Itoophiyaa keessa taate bakki qabatamaan achi hanqanaa fi hangara jiddu daangaan isii jaamtu hin beekamne. Isiin kan argamuun ni state ture jechuu kan beekamte ragaan warra maddoota Egyptii irraa malee namni irra ga'ee beekee hin jiru jechuudha hin beekamne. Ponti has economic relationship with Egyptian. Maaliif akkamitti source Egyptii irraa argachuu danda'a? Isin ammas akkasuma argamnisiitis south of Egyptii daangaa Egyptii irra jirti. Kibba Egyptii jechuudha. Ponti tun economic relation eenyu hojii qabdi Egyptian hojii qabdi. Kanaafuu ragaan warra Egyptiiti hojii. Hambarraa'ee ture yaa'ameeti kan irraa fudhatamee jechuudha. Okay, there were some trade items that exported from Ponti to Egypt, including iron, bronze, cattle, animal fur, and medicinal plants. Egaa trade itemiin yookaan wantoonni daldalan relationii economicii Egypt hojii qabdi jennee asirratti iyyaa. Relationii economicii daldalaan jechuudha. Gara daldalaatiin taanichi geessitanii taana sii fudhatan akkasii naggaadonni jidduutti yookaan isaan wal dhaqanii wal jijjiirratanii jechuudha uummanni. Kana jechuun wanni isaan wal jijjiirratan san maal fa'aadha? Ayiranii, biroonzii, kajelii, animal furii fi medicinal plantiidha jechuudha. Wantoota kanneen kan walirraa wal jidduutti share godhaa turan jechuudha. Yeroo return access swords, knives, clothes, bracelet, necklace, beads were imported from the Egypt to Ponti. Egaa amma kana jechuun isaan jidduutti kan waliin jijjiiratan kun maal ture? Laalama dhiifama kanii fi Ponti asii gara Egyptii ergitu maali? Wantoota jalqaba irraa haasofna kana maali jechuudha? Iron, bronze, cattle, animal furii fi medicine plant. Tana eenyutu irraa fudhata? Egyptiitu Ponti irraa fudhata jechuudha. Kan Ponti Egyptii irraa fudhatoo maal fa'aadha? Sword, access, clothing, bracelet, necklace, bed, and that import Egypt to Ponti dha jechuudha. Thus, the relationship was based mutual benefit and both parties held the other in deep respect. Kunis relationship isaanii kun isaan lamaanitu indisciplinary makana jechuun maal jechuudha? Gara lamaaniinuu bu'aa gara lamaaniiti irra argatanii jechuudha. Egyptiilleen Pontilleen bu'aa irra argatti fedhii waloo isaaniitiif kan hojjetanii jechuudha. And the next state in the Ethiopia and the Horn, Daamat. What is Daamat? Daamat. Egaa Daamat kun akkuma beekamu mootummaa lammaffaa isa isteetii lammaffaa wanti akka duraanitti akka Pontiisanitti ragaan isaa dhokataa miti ragaan ni jira jechuudha kana. Daamat kun Itoophiyaa ammaa tana keessa yaa'anii harka guddaan isaati. The second pre-Aksumite state in the region was Daamat. Daamat jechuun egaa saayintistoonni irra walii galanii warri waan kana qorate jechuudha. Kan Daamat jaammalee duraan wanni mul'ate ragaan Daamat akka jaamtuuf yaadamee jalqaba maalirraa akka argatan DMT qubee sadii qofaa kan argame jechuudha. D apostrophe MT qofa jechuudha wanni argame
kanarraa kaanii da'amaat jedhanii maqaa akka nama qabatamuu danda'utti barreessanii jechuudha. Da'amaat kan jedhamu kun garuu kan isaan akkana godhan kun it was located in the little of the south of Aksum. Naannoo ammaan tana south of Aksumii gar tokko kan bakka kanatti argamtu jechuudha. Xiqqoo naannoo Aksum kanarraa gara kibbaatti jechuudha. The kings of Damat were using the political religious title known as Mukarib. Political religious isaanii maal jechuun Mukaribidha. Amma kana jechuun taayitiliin mootii warra Damat Mukarib jedhama. Mukarib. Don't forget please Damat. Daamatiif Daamot garagara. Daamatiif maqabu. Damat guyyaa firii Aksumaatis ta'e. Daamatiin ammoo Southern Itoophiyaadha. Kun ammoo Northern Itoophiyaa. Please don't forget garagaraa jechuudha. Ganatti dhufuuteenya Daamoti ammoo laakiin ganna kan jalqabaa firii Aksumaatis ta'e Daamaat jechuudha. Daamaat kun Mukaaribii fayyadamanii jechuudha. Taayitiliin isaanii State of Damat worship various god and goddess. Isaan relation isaanii eenyu wajji jira? Damat kennu kana South Arabiyaadha waliin jira jechuudha. Southern Arabia biyyoota akka Yemen kana fa'aadha waliin relation kan qaban ture. Eenyu Da'amaatiin kun. Sababa sanirraa kan Mukarib jechuun afaan warra Araboota irraa kan dhufee fi taayitilii warra Arabaati jechuudha. Kan Da'amaa kunillee walumaan fayyadaman. Waliin naqatanii waliin fayyadamanii jechuudha haala akkasiiti. State of Damat worship various god and goddess. Kana jechuun warri Damat kuni gooftoota isaanii baay'ee qaban. Gooftichootaa fi gooftittiitti waan akkasiiti jechuudha. Various god gooftoota isaanii ta'u. Goddess jechuun saala dubaraatiif jechuudha. Haala kanaatti hedduu qabanii jechuudha. Waa baay'ee takka gabbaranii fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti shanan asirraa kana kan nuuf kaayataa Almoqah jechuun principal god jechuudha. Astar jechuun Venus god jechuudha. Ashtar Venus god. Nauran light god. Shamsi sun god. Sin moon god. Akkas jedhanii kan gooftota baay'ee qabanii jechuudha. The state of Damat has established a very good contact with South Arabia. They had a trade relationship. They traded with items such as gold, silver, and ivory. Wantoota kanneen kan South Arabia waliin akkuma reefu dubbannee turre jechuudha. South Arabia with Damat relationship. Punt with Egypt relationship. Please don't forget focus on this. Kanarratti akka xiyyeeffatanii siin jechuudha bakka tana bakki ijoon qoromsaaf illee keessaa konseptii fudhamtu jechuudha. In addition, there were a number of cultural centers in the northern part of Ethiopia. They were Punti fi Damat xumurreeti kan jiru asitti jechuudha. Dabalataan sanatti daballee there were a number of culture centers. Senteroota kaalcharii adda addaa kan ta'an kan biroo ni jiran. Isaanoo maal fa'aadha? Ganatti gaddeemne. In the northern part of Ethiopia. Gara northern part of Ethiopia kana kan jiran. Yaha first cultural center in Ethiopia and the Horn of Africa. Yaha. Please don't forget. First cultural center. It was the oldest cultural center and the earliest cultural center, which is located 30 kilometers to the northeast of Aksum. Yaha kan jennu kun isa hangafaa isa jalqabaa kan cultural centerii isa jalqabaati kan ture asittis inni kun jechuudha kiiloomeetira 30 karaa kaaba baha Aksumiin kan irraa fagaatee argamuu fi it probably emerged around 1000 before Christ. Dhaloota Kiristoosiin dura waggaa kuma takka kan ture. Naannoon yaha kan cultural centerii turte. It emerged as a small imperium where South Arabian merchants and their agents bought and stored ivory and other commodity coming from the interior. Kunis kan mul'ate jechuudha. Small empire
namoonni hagi tokko eessaa kan deemanii fi warri Saawus Arabiyaa irraa kaan Saawus Arabiyaan merchantis daldaltoota Saawus Arabiyaa kan ta'an and their agents bought and stored abbummaa isaaniitiin yookaan ofii isaaniitiin maal godhan jechuudha kan bituu fi kan bitanii fi kan ichi kuusanii ivory and other commodity waan akka ilkaan arbaatii fi wantoota biraa jechuudha meeshaalee akkasii kan biraa coming from the interior kan gara achitti naqanii jechuudha eessatti gara yaa kana jechuudha from 750 up to 500 before Christ. What the period of its prosperity Dennis or Dennis yeroon bara 750 fi bara 500 jidduu kuni yaha cultural centeridhaaf yeroo isin prosperity qabdu yookaan yeroo isin badhaadhina cimaa keessa jirtu kana jechuun yeroo isin dagaagtuu taate yookaan sadarkaa olaanaa yeroo isin jireenya isii keessatti yeroo irra geesse bara 250 jidduu tanaa kana jechuudha. Kana jechuun gabarri gaddeema dhaloota Kiristoos hin dura waan ture akka negatiivaati jechuudha barri gaddeemaa deema zeeroo galee jiraal deema humna predation keessa jalqaba biratti ni jirtu ta'a. Barasille ture jechuudha. It is the prosperity or the genesis jechuudha. Genesis yoo jedhu prosperity takkittiidha jechuudha badhaadhinuma isaaniiti. The second cultural center in Ethiopia and the whole Hawalti Melado. What is Hawalti Melado? Hawalti Melado is situated to southeast of Aksum, where stone tablets that are inscribed in the rectangular temple surrounded by a wall decorated with painting and representing the herds of the cattle have been excavated. Hawalti Melado kan jennuun kuni cultural center isa lammaffaadha itti jechuudha. Eenyutti aanee yahatti aanee hin dagatina cultural centeridha. Yahaa fi Hawalti Melado Addis Agleemaniilleen isaan kunniin maal jechuudha cultural centeridha jechuudha. State osoo hin taane cultural centeridha kunniin. State immoo puntii fi daamatii jechuudha. Situation to the southeast. Gara southeastitti argamni isaa eessarra eenyurra Aksumirra. Please don't forget Yaha Aksumirra north east Aksumi. Tunammo Hawalti Melado south east of Aksumi. Indagatina bakka tanallee where stone tablet that are inscribed in rectangular temple surrounded. Ega reefumonni kan barraanii turan dhagaa yeroo gabree naannoo sanii irratti yookaan dhagaa rectangular irratti jechuudha by a wall decorated with painting representing herd of the cattle have been excavated. Ega dhagaalee garagaraa irraa akka siidaa jechuudha haala saniin kan fakkiin loonii fakkiin waan adda addaa kana jechuudha bineensa gaafasanii akka waan maal jedhama kan akka aybeksii yookaan waaliyaa waan akkas akkasiisan kan argame faadha jedhameeti himama ragaa dabalataan gaafa laallu Hawalti Melado kanatti kan argame jechuudha siidaa irraa qoranii dhagaa irraa qorame naannoo sanitti kan akkasii jiru uummanni gaafasanii kan tolchee biraa deeme jechuudha. Kunis kan beenga excavate jechuun archaeological evidence dha jechuudha gan. Addis Agleemanii the third cultural center. Addis Agleeman is located at 10 kilometers southwest of Aksum. Tun southwest of Aksum. Tanammo Hawalti Melado southeast. Yaha northeast. Adda adda qabadhaa jechuudha argamasi of Aksum from where a stone slab is found in the oldest Ethiopian monumental inscription.
is discovered. Aaddi saglamaniin kun naannoo Aksum irraa kiiloomeetira 10 gara kibba dhiyaa Aksum kan taatee fi isiin stone slab is found and the oldest Ethiopian monumental inscription is discovered. Barreeffamoonni garagaraa jechuudha. Monumental inscription barreeffamoonni dhagaa garagaraa irratti kan barraa'e oldest Itoophiyaa kan ta'e Aaddi Saglamanitti kan argame jechuudha. Barreeffamni dhagaa irratti barraa'e jechuudha. The Aksumite state. This topic we will learn next time. Until next time, bye bye. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. YouTube keessanii YouTube keessan jabeeffachuun isin qabdi jechuudha. Like, share, subscribe gochuudhaan share waliif godhaa. Saayibban keessaniif namoota beetaniif share godhaa, like godhaa, commentii barreessaa. Waan ta'uu qabu hunda irrina jiru, jabina jiru hunda hamma danda'ametti wal